Yeroo tokko Umar bin Khattaab radiyallahu anhu bara bulchiinsa isaa keessatti haala akkaataa uummata isaa kana to'achuudhaaf gabricha isaa fudhatee halkan osoo ganda keessa deemaa jiruu mana haadhaa fi micayyoo takkaa jala goree haasaa jara lamaanii dhagahee mana jala goree dhaggeeffatutti seene. Fasami'a umman taquulu limaadhaa lam takhlixi alhaliiba bilmaa, ni dhagahe haadha micayyoo isiitiin yaa intala tiyya maaliif aannan kana bishaaniin walitti maktee gabaa nuuf hin geessine? Aannanii fi bishaan kana walitti makii gabaa nuuf geessi kan jettuun. Hogga kana micayyoonis deebistee haadha isiitiin maal jetteen? Kayfa af'alu waqad nahaa amiirul mu'miniina an fi'li haadhal ghash? Yaa ummaa, yaa haadha tiyya, akkamitti kana dalaga? Haala amiirri mu'mintootaa gashii gowwoomsaa akkanaa kanarraa dhoorgee jiruun Umar dhoorgeen jiruu jettee deebisteef. Umar mana jala dhaabbatee caqafatutti jira beeka. Booda haati deebistee ammas maal jettee mucayyoo isiitiin, Inna Umara laa yaraanaa. Umar nun argu, Umar waa nu argaami walitti makii gabaa nuu geessi jetteen. Cindahaa qaalat ilbintu alwaathiqatu billaahi ta'aalaa, In kaana Umaru laa yaraanaa fa inna rabba Umara yaraanaa. Allaahu akbar. Ammas itti fuftee maal jettee mucayyoon Rabbi sodaatu tun haadha isiitiin deebiftee, Yoo Umar nun argine Rabbiin Umar nun argu, Rabbii Umartu nu arga jettee micayyoon tun haadha cubbuu irraa deebiste. Fasami'a Umaru kalaama albinti fasurra min jawaabihaa. Umar booda dubbii mucayyoo tanaa dhagahee hedduu ajaa'ibsiifatee hedduu gammade. Dubbiin mucayyoon haadhaa deebiste kun hedduu isa ajaa'ibe. Yeroma san gara mana isaa deebi'ee ilmaan isaa kan dhiiraa walitti qabee akka mucayyoo san fuudhaniif ajaje. Akkaataa mucayyoo sanii himeefi haala mucayyoo sanii himeefi akka ilmaan isaa kunniin mucayyoo san fuudhan ajaje. Ilmaan isaa deebii hin deebisneefi hin cal'isan. Booda yoo isin fuudhuu diddanis anuu hin fuudha jedhee fuudhuudhaaf murteeffate Umar bin Khaxaab radiyallahu anhu. Boodarra ilmi isaa Aasim kan jedhamu tokko dhufee anatu fuudhaa jedheen. Booda akkasitti micayyoo san Aasimiin fuusisee jechuu Umar radiyallahu anhu. Aasimiin kun micayyoo san fuudhee intala maqaan isii Leeylaa jedhamtu irraa argate. Intala Aasim argate Leeylaa tanas Abdul Aziz bin Marwaan kan jedhamutu iyyuu fuudhe. Abdul Aziziin kunis ilma maqaan isaa Umar jedhamu argate. Umariin kunis Umar bin Abdul Aziz kan kaliifaa shanaffaa bara bulchiinsa isaa keessatti diinagdeen heddummaattee, namni hundi qabeenya godhatee, wal jaalatee, qananii irraa hanga namnummaan sadaqaa fudhatu dhabame takkati bara bulchiinsa isaa keessatti Umar bin Abdul Aziz. Hortee micayyoo gaarii sanii irraa Umar bin Abdul Aziz argame jechuu. Seenaa gabaabduu tanarraa gorsa guddaa fudhanna. Kanaaf nutilleen mee akkam jirraa? Bittaa fi gurgurtaa keessattis haa ta'u, homa kam keessatti iyyuu yoo namni nu argines Rabbitu nu arga jennee of ilaaluu qabnaa isiniin jedha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.